iddoon simmadaalle gatii kee gad buusa. Manguddoo tokkotu dulloomanii yeroo addunyaa kanarraa darbuuf gaan ilma isaanii ofitti waamanii yaa ilma koo sa'aatii harkaa kana abbaa kootu naaf kenne. Isaaf immoo abbaa isaatu kenneefii ture. Amma sa'aatiin kun gara waggaa 200 darbeera. Anis ilmiin qabuu fi waan gati jabeessa dhaalchisu si waan ta'eef siifiin kanna jedheen. Garuu dursa deemiti manneen daldalaarra naanna'ii hagamiin akka sirraa bitan gaafadhu jedhee qaceelche. Mucichis suuqii garagaraarra naanna'ee gaafachuutti ka'e. Daldaltoonnis sa'aatiin kun moofaadha. Isumayyuu ammoo dulloomee jira. Qarshii 5 caalaadhaan yoo binne nun baasu kisaaraadha jedhanii irratti rakasa taasisan. Daldaltoota jijjiiree biyyaa biyyatti deemee yoo gaafates kan gatii isaa rakasiisu malee kan gatii madaalawaa kennuuf dhabe. Sana booda deebi'ee abbaa isaatiin akkas jedhe. Abbaa koo daldaltoota hedduu suuqii qaban gaafadhee qarshii 5 oliin hin binnu jedhanii na didan. Abbaan isaas ammammoo gara godaambaa yookaan muuziyeemii biyyaalessaa dhaqiitii gaafadhu jedhee qaceelche. Mucichis gaafa hooggantoota muuziyeemii biyyaalessaa dhaqee gaafatu qarshii miliyoona 2 sirraa binna jedhaniin. Mucichis gammadaa gara abbaa isaatti deebi'ee akkas jedheen. Abbaa koo kunoo reefan bakka ta'u deeme. Isaan qarshii miliyoona 2 sirraa binna jedhanii na gaafatan. Fidis naan jedhan jedhee abbaa isaatti hime. Isa booda taa'anii ajaa'ibsiifatanii gorsa siif laadha ilma koo jedhaniin. Egaa ilma koo bakka simmadaallee fi eenyummaa kee yookaan gatii kee hin beekne yoo oolte ati rakasa taata. Kanaaf yaa ilma koo bakka oolmaa kee fi gatii kee hin madaalleen oolin. Warra sin beekne biratti akkuma sa'aatii kanaa ati rakasa. Warra si beekan birattis akkuma sa'aatii kanaa qaalii taata jechuun gorsa ajaa'ibaa umrii isaa dhumetti galaa taasisanii fi biraa darban jedhama. Hordoftoota keenya isin seenaa kanarraa maal barattu? Keessatti of madaala. Chaanaalii keenya subscribe gochuu hin dagatina. Mallattoo bilbilaa tuquudhaan viidiyoowwan haaraan yeroo hojjetamanitti akka isin dhaqqaban taasisa. Galatooma.